Maqaan koo Haftaamuu Girmaatan jedhama. Amma kan argamnu godina Arsii aanaa Hexoosaa ganda Gondee Fincammaati. Gaheen hojii kootii hojjetaa misooma baadiyyaa ogeessa midhaanii ganda kanaa yoon ta'u, amma kan argamnu maasii obbo Girmaa Jufaaree ooyiruu Baaqelaa irratti har'a kan hojjennu farra fangasii yookaan farra dhukkubaa qoricha maankoo zeebii kan jedhamu biifuudhaaf yoo egaa akkuma beekamu dhukkuboota baay'eetu jira. Dhukkuboota baay'ee sana keessaa chokoleet ispoot kan jedhamu jira, waagii kan jedhamu jira, tortorsaa hiddaa kan jedhamu jira. Dhukkuboota akkanaa kana dhukkuba baalaa irratti qoricha maqaan isaa maqaa addaa maankoozeeb indoofiil kan jedhamu asirratti fayyadamna jechuudha. Egaa akkaataa itti fayyadama qoricha kanaa yookaan dawaa kanaa ogeessi nu bira jira. Ogeessa kana akkamitti akka fayyadamuu dandeenyu, bishaan isaaf barbaachisuu fi akkaataa itti fayyadama isaa bal'inaan ogeessi waan nu ibsanii fi akkamitti akka hojjetamuu qabu gara obbo Tashoomaa Burqaa kan jedhamu ogeessatti isin dabarsa. Booddee immoo waan tokko tokko isinii ibsuudhaaf nan yaala jechuudha. Akka dhaggeeffattan yookaan akka daawwattan isin affeeree jira. Ani Tashoomaa Burqaa jedhama. Hojiin ani hojjedhu eegumsa midhaanii irratti. Eegumsa midhaanii jechaan dhukkuba aramaa fi raammoo midhaan irraa dhooguudha. Amma wanti asitti argamu ooyiruu obbo Girmaa Jufaaree jedhama. Ooyiruun kun ooyiruu Baaqelaati. Girmaa Jufaaree Baaqelaan isaanii akka dhukkuba fangasii jedhamuun hin qabamne fangisaayidii biifuuf. Fangisaayidii jechaan dhukkuba midhaanii ka fidan keessaa isa tokko. Kanaafuu isa irraa dhooguuf qoricha adda addaa biifna. Qorichi kun tokko ka dhoogu, tokko ka dhoogullee ka fayyisullee. Ka amma nu biifnu kun ka dhukkuba irraa dhoogu maankoozeeb jedhama. Maankoozeebiin kun amma maqaa adda indoofiil jedhama. Ka biraallee maqaa adda addaatiin jiram. Maqaa adda addaa maqaa daldalaa adda addaa qaba. Isa kana eeguuf irraa dhooguuf itti fayyadamna. Heektaara tokkootti kiiloogiraama lamaa haga kiiloogiraama lamaaf qabxii shanii itti fayyadamna. Amma ooyiruun nu qabnu gamisa cinaa heektaaraati jechaadha. Kanaafuu kiiloogiraama lamaa heektaaratti yoo fayyadamne heektaara gamisatti kiiloogiraama tokko fayyadamna jechaadha. Kiiloogiraamni tokko giraama kuma tokko. Giraama kuma tokko kana heektaara cinaa kanatti yookaan gamisa kanatti biifna jechaadha. Duraan dursine bishaan gara liitirii 350-400 fayyadamna. Amma nu reefu ol guddataa baala babal'aa waan gabaabaa ta'eef liitira 350 itti fayyadamna. Karaan nu hojjennu biifaan keenna liitira abbaa 16 fi abbaa 20ti. Amma liitira 350 kana yoo qoonne gara biifaa 22 yookaan aga 24 dhufa heektaara tokkotti. Heektaara gamisatti 11-12 dhufa jechaadha. Kun biifaa summii jedhama. As keessatti summiin bulbulamee midhaan irratti biifama jechaadha. Amma wanti biifnu maankoozeeb kan jedhamu indoofiil jedhama. Maankoozeebiidha. Kiiloogiraama tokko yookaan giraama 1,000 isa bakka 11 qoonnaa isa tokko keessatti giraama 100 gala jechaadha. Duraan dursinee maal goonaa isiin tun 100 qabdi kubbaayyaa sana. Kubbaayyaan tun giraama 100 qabdi. Isii tana takka asitti dura akka irshoo jalatti bulbullaa jechaadha. Kanaafuu itti nadha jechaadha. Itti nadhaa isa kanadhe kana eeyyee amma keessatti nadha jechaadha. Keessatti nadhaa maaliidhaa dura waan akka irshoo jalatti qopheessuu qabnaa jechaadha. Dabalaa
itti daballa kun amma giraama 100 jechaadha isa kana finne bishaanitti nan jechaadha 100 bulbuluudhaaf bishaanin jalatti nan neeti eeyye bulbula jechaadha amma akkana yoo goone malee as keessatti nuun galu nu jalaa qabata kanaafu amma as keessa akka xinnooysi jalatti bulbulla akkan burkutoofne yookaan akkan gwaggalle goone ittiin bulbulla jechaadha amma wanti bulbullee jenneefi akka inni kuraan isaa wal fakkaatuufi kuraan yoo wal fakkaatu didee dhaqeetiin qaawwa biiftuu teennaa cufa kanaafu biifa keenna nu jalaa cabsa 100 itti godhe akka qulqullaa'ee keessa gadu filtiroo goonee bishaan isaa qulqulleessineerra kanaafu akkanatti yoo bulbulaleet hin jenne meeshaan keenna nun rakkisu jechaadha amma woxii xinnaa isii hojjanne jechaadha achii kaanee biifa keennatti nadha jechaadha wal fakkaate amma laal woxiillee bareeda hojjeta obbo Nuguse ilaa wanti kana hojjannuuf waan xinnaa jalatti kuraa isii hojjanna kuraa maaliif yoo kuruu dhabaanne as keessatti biifaa keenna keessa nu jalaa dhona yoo akkana hin ta'in nuun biifamu hin cufa qaawwa xixiqqaa asitti biifaa keenna waan cufuuf kanaaf akkana goona dura gara biifaa keennaatitti garagalchina jechaadha duraaniin bishaan jalatti nadheerra qoricha yoo maraa jiddutti nadha hubattani yoo jiddutti nadhe malee gingilchaan kun yoo irra hin jiraatin hin ta'u gingilchaan kun hin qulqulleessa akka huurri adda addaa keessatti hin galle gingilcha amma jalatti nadhe kun bishaan jalatti nadhe bishaan cinaa isaa jalatti nadha jechaadha qoricha jiddutti nadha gahe amma jiddutti nadha isaa garagalchina kun amma kuraadha jechaadha sooqidda horiitti tufuuf hojjetan xiqqaasan hin jiru akkas jechaadha kun amma keessaa qulqullaa'ee filtiroo ta'aa keessatti dhufaa amma deebineetiin keessaa qulqulleessi nadhaaf naqiif hin nadhaa naqi kun akkanatti keessaa naquma naqi nadhee amma wanti carqii kana itti finnuufi ilaadhaala hin dhiqnaa dhimbiibuufi akka huurri hin seenne dhimbiibuudhaafi amma bishaan guddaa amma qorichi jidduu jira jalaan bishaantu jira jidduudhaan qoricha goone amma ammoo bishaan gubbaadhaan kurra jechaadha. Amma ol guutaarra liitirii 20 fudhata jechaadha wanti kun amma amma finne jechaadha wanti kana goonuuf akka keessaa huurri keessan buune dhimbiibuudhaafi huurri yoo dhimbiibne malee huurri yoo ka'een ammallee biifa keenna qaawwa isaa cufa jechaadha. Kanaafu faawwa xixiqqoo tanniin jalaa waan cufuuf isii sanniin waan cufuuf kanaafu keessaa dhimbiibna jecha kun dhimbiibduu jedhama kanu amma achi isarraa kaafnee cufna jechaadha nuno cufnee cufaar
isi sal lafa buusi sirritti qadaadde amma laal amma girmaan ba itti feetaan amma akkanatti baata jechaadha amma ufitti fe'aa jira hubattani fe'ate baadhanne amma harkatti itti kennita paampi itti kenna eeyyee aha amma amma hubatte akkanatti biifuu jalqabna jechaadha kunoo akkaatatti amma paampii wanti goonuuf wanti dhiibbaa itti goonuufi akka sirriitti biifuuf jecha ila kunoo amma biifaara hin barbaachisu sirriitti akka jiidhuutti akka bishaan irra wal ga'utti biifamuu qaba jechaadha yoo kana ta'e irraa dhoogga jechaadha yookaan dhukkuba dhukkubni qabuu ni danda'a akkatti biifama jechaadha kunoo. Yoo ispooriin fangasii asirra bu'u zinkii fi magniijeemiin as keessa jiru akka fangasiin sun hin biqille dhoogga. Dhukkubni yoo asirra bu'e hin biqilu. Kanaafuu baalli kun marti qoricha kanaan uffatamuu qaba. Kanaafuu haga tokko irraa dhooggee bultii 10 haga 14 15 dhukkubni dunqamameen irraa dhoogga. Kanaafuu profilaaktikaal yookaan irraa dhoogga. Dhukkuba tijechaadha qorichi kun mankoseebiin kun kanaafu wanti qorichi dhukkubni adda addaa kan akka chokolaatii ispoortii adda addaa fangasii adda addaatiin dhufu waan kana haga bultii 15 hin qabu jechaadha wanteen isaa ka jiru irra eega bu'ee akka irratti hin biqille dhoogga ittiin qabatu dhukkubni ittiin qabatu kanaafu hin dhukkubsatu jechaadha. Wanti kana biifnu kana irra deddeebi'anii biifamuu qaba garuu yookaan ammoo siistamii akka ta'e qoricha biraa itti biifuu qabna jechaadha karaa kanaan qotee bulaa gargarra jechaadha. Ilaa chokolaatii ispoortii jedhamu ila kunoo amma argitu tuttuqama akka bifa bunaa qaba. Kana yoo biifnee qoricha biifneetiin jennee amma kuni biifameera. Yoo kun biifame dhukkubni kun dhufe asirra bu'ee baaqelaa kana hin dhukkusu jechaadha. Wanti maankoseebii biifnuuf irra dhedhee dhukkuba asirraa ispoorota yookaan dhukkee asirraa ka'ee akka kabiraa irra hin buune irraa dhoogga jecha ka biifne kun dhibeen kun garan akka hin tabarre dhoogga jechaadha. Kanaaf biifna. Amma ka biifamee urtii 10 haga 15 irraa dhoogguu danda'a. Kanaa amma yoo hadha biifnee miti guyyaa 10 booda yookaan guyyaa 15 booda deebifnee biifuu qabna. Akka dhukkubni kun hin babal'anne jechaadha. Amma dhukkubni haga guyyaa 10, 12, 13 hin babal'atu jechaadha boqqolloo baaqela kanarratti. Kanaafuu namichi kun dhukkubarraa waan danda'amu callaa fooyyaa argachuu danda'a. Kanaaf teekinooloojii illee keemikaala fayyadamuu illee irraa barata jechaadha galata. Egaa akkuma hordofaa turtanitti amma ilaalaa turtanii jirtu asirratti wantoonni of eeggannoon nuti godhuu qabnu tokkoffaa uffata nuuf barbaachisu. Gowwaantiin jira, kan hafuura qulqulleessu jira, manatsiriin jira, tuuttan jira, wantoota akkasaa kana kopheen jira, kanneen wantoota fayyummaa keenyaaf nu barbaachisan uffata seeraa uffata keemikaala ittiin afuufnu guuttachuu qabna. Inni biraa keemikaala kana yoo afuufnu yeroon itti afuufnu murteessaadha. Garmalee bubbeen cimaa ta'uu qabu bubbeen yeroo bokkaan hin jirretti afuufuu qabna jechuudha. Kanaaf qotee bultoonni hunduuyyuu of eeggannoo cimaadhaan akkaataa amma barumsa asirraa argattan kanatti itti fayyadamuudhaan oomishaaf oomishtummaa keessan akka dabaltan kan jedhuun ergaa dabarsaa waan nu daawwattaniif galatoomaan jedhaa horaa bulaa.